Yeroo waan dhabde hedduu isaa qalbiidhaaniif kennitee yaaddu, miirri ifii kun namaan dhidhimeeti qaamuma ifii namatti alagoomsee eenyummaa ofii waliin walitti nama diinomsee weerara yaadaatiin nama dhuunfata. Yeroo tokkotti humna saniin to'atamanii jabina qaban, abdii qaban, dandeettii qaban, ofitti amanamummaa qaban hundaa if harkaa harcaasanii ona tahuun, duwwaa tahuun, kophaa tahuun nama dhuunfata. Waan if harkaa qaban dhabuun yeroo tokkotti daaraa nama godheeti bubbetti nama kenna. Keessattuu nama moo. Nama jechuun karaa tokkoon fira, karaa biraatiin ammoo diinaasi. Inni tokko humna qabu hunda fayyadameeti waan danda'u hundaan na miidhuudhaaf gaafa tattaaffatu, inni kaanis dhimma naaf dhabee gaafa darbee na bira kutu, inni biraa ammoo jabaadhu jechuudhaan hanga humna isaa kufaatii na oolchuudhaaf tattaaffata. Gaafa inni tokko dhugaa tiyya arguu dadhabee dogongora kiyya qofa odeessu, inni tokko ammoo dhugaa kiyyaaf abukaattoo dhadhaabbata.